Angon dunia tafa gadin sen warde itti galla khirada jira guyam firde namni namarratti am tojjate hunde miskala zarranu barmizana qabdi senuf tasigindin arguf jirti lala ashrafal mursalin muhammad lamin sahibur risala namna ke jungkor se hamma mujabato hakin jungkor fame dabam se suntato ardin dunia barade rabna mambato barrinu madema wagadin abbato ya nama hammatu andur tarillalto kangocha madalto hinolto galgala ashrafal mursalin muhammad lamin sahibur risala akkasena falto ni beita wallalto rabbin dirre basa bakka fede awalto hatolu sammatu soto kollenno kato sena nabban fokkisi soban farsun tatu namna klensa goto kala garbasin akka hogana keessani beita ana ko gana kiyattis akka jala qabsottis akka halaqaa kee mana hidhaatti isin beekaa jechuudha. Suufasaa kanaan dhohise malee manyeen inni asirraa qabu otoo hidha deddeebi'u ispoortii dalagee. Galgala sa'a jeetti poolisiin dhufee qarqama hoggaanu godhe. Rabbii bisa jidduu jirti jechuudha lubbuun tiyya. Mobile fi computer ang kabnu. Wani sila tutu remote takka jira TV fana kabdu takka. Hoggana ni kalau gode kana banadde. Har ko bakar akkana ko godatti kan remote jechuudha. Bakala jechuun nama addaati. Manni dha kamale ulfaata. Mana hidhaa keessa nama tokko wajjin sa'a 24 nama keessa argedde. Namni nama ifachu miti nama ni jibbita ni maratta nama wajjin sa'atii dami arguun ifu si jibbisiisa ifu arguun angoyya daawutiin ni jirti simalalla bakala wajjin waggaa tokkoo fi ji'a torba turre guyyaa tokko osoo nuffin gorsa isaatiin eeba isaatiin natti qabachuu didde malee hedduu daawwanatti bahe natti qabachuu didde malee guyyaan waggaan tokkoo fi jiini jaasun guyyaa jaa osoo hin fakkaatin wanni irraa dhumtee fi waan hin Baqqalaa Garbaa wajjin tureef jechuudha. Here you have not just a leader. Hogganaa kiyya kaabaa keessa waan jiruuf kan inni siin jedhu. With Baqqalaa you have not just a leader. You have a man, a human being. Probably with the biggest heart one can ever imagine. Harka ofii dha ever, yeah? Eko asii jechuutti ni dabalu. I was blessed. Du'aa deeysan, du'aa shaadoo faatu. Manguddoo asiititu. Asii na fuudhee galchee na hiisi immoo ijaa sirraa qabaa beekaa. Thank you for Baqqalaa for all you have done for me. Thank you very much. Acee nyaatte jarri dhima dhufaa kennas barri madaalu karri harma muraabe ka jarri numatu wal cabsa kana bu'aa bare jarreeni farda dhiisuu qabdi warri kalee dhufe harreeni namni illee dagatu dhiiga lammii waaqnuun gatu. Bahee hafee aceen nu cabsee lafee isa lammiif dhugaa dubbatee du'ee dukka'e qomoon bakka kee bu'u lubbuun namaa homaanuun madaalamtu sabaaf du'e acee nu badhaa martuu waan jedheen ganamni galgala komatee hin dhaqqabda jedhee sobee natti taphatee guyyaan jidduun dhufe carraa lama baatee galgalli illee dhufe rakkoo qarqabatee ganamni fixeensa galgala nu tolchi karaa sirriif kaane atin hoffolchi balaa gara malee ufumaa nu oolchi. Namaan hin ga'u namaan hin geettu dacheen adduma nyaatti abbaa feetelle dache sirra taa'ee dhara dalaga namni sirra nyaataa dhara dalaga namni si keessattuu boru ka galu dhara dalaga namni ani siin hoola ani siin amaana
Ani siin amaana dacha. Ani siin amaana. Ani sin tuqu. Hin safu. Sirra jiraadhe kaboru bulaa oolaa kiyyan beekun safu. Asi gale dacha. Goda gale dache. Atillee bakka maraan dhabamtu. Fira biraa siquu danda'an dache si biraa gara siqan hin qaban. Jiranillee gara siqan hin qaban du'anillee sittuu galan dache. Tana wallaale namni dache. Namni odoo afaan beeku osoo sammuu qabu waan qabu wallaale dache. Waaqa anaaf dachee tana uume. Asinna dhiifta moo asinna baafta? Yaa dache. Ta bakka maraa jibbee. Ta magaalaan itti baay'attu jibbee. Ta konkolaataan itti baay'atu jibbee. Ta ifaan itti baay'atu jibbee. Chee goota meeqa liqimsitee? Ka jiru immoo walii galtee dhoorgitee bu'aa hedduutti fakkeessitee angoo ilma namaatiin mi'eessitee yaadachee martinuu gara kee deebi'aami maaf walitti dabaa maaf walitti cabaa maaf walii galtee dhabaa maaf akka ati ofirra jireessitu boru ufit deebiftu wallaalaa namni dachee nama qaalii meeqa fudhatte dachee hedduu ganaa fudhatuu deemta dachee acee kiyyaa fudhatte dachee waaqoo guutuu nyaatte jaarraa abbaa gadaa nyaatte eenyu nuun dhiiftu dachee bariitana ati dhiite. Borulleen bariita maaliin bariitaa kee hin eegaa ture kaleellee ammalleen eega kalee dhibame nama na yaalu dhabe odoo ogeessi jiru ogeessa dhabe osoo qabeenyi jiru abbaa qabeenyaa dhabe ufiiyyuu qabeenya dhabe tiyyaayyuu qe'ee dhabame kalee gaafa baadiyaa jiru baadiyyaattillee jiraachuu dadhabe baddama ol bayee waan qoraan waan lubbuu tiyyaa bilcheeffadhuun soqadha jedhee yoo olii gaddeem bosona keessa maa deemta 50 ta'itta 7 ta'itta jedhan uf dadhabe. Magaala gale gara guddinaa siqa jedhe warra guddate yoo ol caqasu kuun barru jedha kuun diima jedha kuun gurraacha jedha bifa wal qabachuu dadhabde ufiiyyuu waaqa jarallee walii galchi anallee mana galchi mee karaa ufii beettu nu mari amma karaa wallaalee asi gale garam deema garri marti dukkana nu bariisisi geette nu bara maraa warruma barii eegu bara maraa ma barii eegu nu. Warruma godaggalu warruma qe'ee ofiitii baqatu warruma maqaa dabalatu warruma waan hin beekneen dhabamuu qe'ee kama farraju kama wal farraju hambatu nu dhibe ma ofii wal dhibne naa galuu dhabde tana eenyu namni nu dhibe waaqni akka namaa nu uume dachii tanarratti waan biyyi qabdu maqam sagalee allaattii kana dhaga'uu naa wayya sagalee qilleensa qulqulluu kana dhaga'uu naa wayya goda waan dubbanne kana keessa ooluu naa wayya keessa buluu naa wayya bakka meeqa ture bakka namni nattaasa'u bakka namni na dhaga'uu danda'u bakka anillee nama dhageessisuu danda'u ture nama na dhaga'u dhabe rakko ofillee jedhe bosona gale cilee gube xaawulaa boce muka keessa maaf deemta af maqaa 550 dabaladhe hin shakkamta jedhanii ba'e qe'ee gale fira qaba jedhe abdadhe abdii san dhabe waanii wallaallee waan kenna wallaallee numa wallaale nu wallaalchisa kanaaree jijjiiramni kanaa jijjiiramni akkana gara deemu qabu asuma hafa sagal deemu sagal asuma naa wayya haga guyyaan kiyya ga'uuf asuma ta'a. Aangoon duniyaa tafaa gadin seenu arde itti galla khiraadha jira guyyaan firde namni namarratti hamtu hojjate hunde miskaala zarraanuu barmiisana qabdi seenuuf teessee gindin arguuf jirti ilaala.